Jilaalo akkaataa ittiin hidhamee saamsingii hunda silkii hunda sarree ta'e jechuudha. Seenuu dandeenya. Isa kajajatu godhiidhaan USSD koodii fayyadamte jechuudha. Urjii sulula godhi fakkeenyaaf duwwaala lama sulula magazii godhu booda guutumatti jechuudha. Amma saamsingiin tun teena siidha silkii duutuudha. Garuu ta'ee saamsingii kun feete ittiin akka oduu dandeenya. Sarbis muudii siidha fakkeenya akkas gootee booda. Achiboota as ture baay'ee keessaan achiboota kiimpoota. Kiin puutarra ogaaruuf mee maal tiwoorii isin seeta? Silkilee galiitiif ammatuun duwwaa kan addaleeti. Taan immoo ta duwwaa jaatii jira takka hanga jaha, takka hanga shan, takka hanga afuriiti. Okkee jennaan. Egaa okkee jennee booda immoo waan dhufaa laale. Xiqqoon turti. Tanumaan feetee xiqqoon dabtee miidhu. Xiqqacha teessee as baafti. Achi yoo ta'e mee immoo as baafti. Pirootokool isteetii UE-Sitiingi-Infoo. Netoorkiif waan feete jijjiiruu barbaanne RF testiira fakkeenyaaf dhufu. Baandii selekshin, peeper muuseet, aanteenaas test seetiin hundinuu as keessatti fakkeenyaaf aanteenaas. Daayiversitiin kontiroolii dhaan mootummaa. Akka amma fakkeenyaaf UMTSS jechuun 3G dha. Daayiversitii waan hoggaa goone. Netoorkiin H+n kuttee yeroo goli H hin teessee yeroo goli maal taate? Daayiversitii of hoggaa goote H+ maal ta'a? Of goonaan immoo nuwaa daayiversitii waan qabdu mootee si malee. Laayiti daayiversitii hoggaa dhuftee laayitiin teenyee nuhotti as deeti. PRXV DR sadeen irraa lammii yoo feetan haala kan gurguruu dandeessi. Garaagarummaan isaa laayitii sadarkaa fudhata kaffaa laayitii jettee waan jirtuuf kanarra yoo goone laayitii CA fayyadamuu dandeenyu. Amma deebina amma asirra GSM daayiversitii hin qabanne normaal hin qabu irraa deebina. RF monitoriin taas fakkeenyaaf asitti dhaleetu baandii selekshin baandii akka feene jijjiiruu dandeenya. Keer goonee ta'e feetara haa dandeenya. Bira hunda UE-Sitiingi Info hoggaa laallu pirootokoola irra dhufta. AS fakkeenyaaf firekoonsii lukku. Silkileen gadi jettee netoorkiin baatee seentee nama daldaltu hin jirtu. Sunii firekoonsii lukkuma kanarra dhuftee asirratti fuul jettaan. Dhaabbattee jechuudha. Release version. UE gizee asirratti immoo GSM feesii asii dura dabre. RG 99 waggaata immoo kaleetariiti yookaan ammoo dheenya kanaati jechuudha. Bareedaadha. Asirra ogaruftee H+ high speed packet access irra jechuudha. Of yoo goone maal dura H+ hin dhufte gizeen ammoo daataa bane. Daataa gizeen akkana bane. Amma kan dhufu H+ jira fakkeenyaaf. Hoggaan tana of godhe immoo H+n normaalii dhuftu waan biraa maal dhufa 3G qofaa dhufa. Bifa 3G'tiin dhufti jechuudha. Taataan itaati. Jarri kun H+ amma irraa eegale. Suniif H+ naa dhufa jirtu waan biraatiin. Waan biraatiin akkas akkasii jara deessii yookaan immoo deessii hin dalayyatu. Bira qonnaa laayitii dhufna. Taatii CA enabled and disabled. Tun amma enabled yoo gonduun deessu. Takka fa'aa CG. Laayit CG. Ittiin as bira qonna. DRX. Bakka asiin seetiingii feete silkii feete akka feete lallayta. Sarvis moodi. Sarvis doomeen. Akkasii nuutanii GSM UTF. 2G fi 3G fi 2G automaatikii jechuudha. Akka feetatti niwoorkii feetee jirta. Dhaamsi qabsiisni jettee dhaamsi ta'e qabsiisni achiboota normaalii ammoo voice center kee daataa center kee godha. Akka daataa irreettu sagalee akka daataa irreettu ireettu. Yookaan ammoo asiin waan barbaadde lallaayita garuu guzee lallaayitu suuta hubachaa itti oofta waan hordofteef gara ta'u.